malee arranqintaatu. Qeerroo jirtu. Qarree jirtu. Qeerroo jirtu. Dubbii araaraa walii galtee teessan miidiyaan dhageenye kaleessa wallaluu deemnee irra geenye. Wallaluun ni jira fageessaa tilmaama jabboonni walaan citaatu miidhama. Jabboonni walaan citaatu miidhama. Itti qoosuu taatu injifannoon sabaa araara fakkeessaa dhiisaa irra dhibaa dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Sabni hangaarii isinirraa eega seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Nu hin deddeebisinaa akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Bololaan goobdacha ija walitti muraa lafa jala guduunfaa haada warra shiraa ummatni daawuti isin hubateera. Ummatni daawuti isin hubateera. Fagoo waliin hin deemnu daandii shiraa qabannee kana ofiitti kubnu yoo boolloo oliif qonne walumaan miidhamna walumaan salphanne walumaan miidhamna walumaan salphanne. Kabajaa bulfina akka sabatti arganne salphatti ilaaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames wal dhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaati milkiin sabaaf galaa. Ji'a abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jallu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa. Garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa. Garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaabas sabaaf jiraatu. Gurmii ilmaan sabaa dhaaba keessan falmata. Qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dhoysuuf hin fitu furmaata. Dhugaa walii dhoysuuf hin fitu furmaata. Bilisummaa lafeef diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa nurraa diige. Nu abbaa keessanii harka nun darbina yoo dhuma taates baanee wajjin dhumne jijjiirama kanas wajjin itti fufu. Jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Jallataan ugaysaa yaamanii gorfatuun dubbii arraaf taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tola kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koona jiise. Tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise. Tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise. Lammiin of galchaa irraa naambisaa gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa. Gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa. Bakkee yaadne gahuu nun hanqisin rabbi. Saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi. Xiqqaanaa guddatu guddaanaa dubbatu olatu naa baddu itti diinaa bultu sodaatee sandiinni gad hin beeyin. Buruja keessan dhagaan hin danda'in. Jachi keessan rasaasaa darbitanii lafa hin bu'in. Sabuun lafa hin qabsitan ogguyyuu hin gu'in. Wanni dhugdan adii kan uffattan adii isin irraa qabu. Humna balaa badii tabba jaattan sinii amargu jachaa fi gachuwal sinii argu. Eebba malee abaasan tubinaa jala malee jibbaruun gubinaa. Keetee isanii hin dabinaa nagiyaa fi dadaa urmii nuura daddaa gumii abbootii gadaa. Qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo franqalloo jirtu qeerroo jaarraa abbaa gadaa jirtu qeerroo abbaa gadaa jirtu qeerroo jeneraal Waaqaa guutuu jirtu qeerroo Faadee Birruu jirtu qeerroo Elamoo Qilxuu jirtu qeerroo Mustafaa Rawwee jirtu. Waan na dhageeffattaniifu galatooma. dhaloota kanaaf mucaa kana
senet gizaachootiin addaa miti mucaan kun mi'a milee sham godhaafi. Kanaaf ijarraa of golaa jennaanii nuusi dhaloonni akkanaa itti fufuu qaba jajjabeessuu qabna aadaa keenya waan ta'eef